Sifan, baay'ee galatoomi nu wajjin turtii taasisuudhaaf fedhii agarsiisuu keetiif. Mee jalqaba eessatti dhalatte, akka guddatte nutti murraa eegalla. Ani keetti dhaladhe magaalaa Adaamaati. Garuu waan keessaa qabu tokkos hin qabu. Kan guddadhe gara Arsii, Aanaa Muuneessaa, gara qaama magaalaa Qarsaa kan jedhamu, gara baadiyyaa irratti guddadhe. Mee sana booda gara biyya Neezerlaand deemte, yoon dogoggoruu baadhee umurii kee waggaa 15tti. Mee maaliif deemuu dandeesse? Adeemsa imala keetillee nutti himi. Ani akka itti deeme, yeroo dura ijoollee ta'ee deeme. Uma 15, 16, safara 15, 16tti deeme. Adeemsi itti deeme akkuma nama asumaa baay'ee achumatti yeroo an deemu sana gara, I think, 11, waggaa 10 ta'eera. As keessa, biyya kana keessatti baay'ee namatti hin tolu. Akkuma baay'een achitti hafuu fi itti yaadee nama achi jiru wajjin illee dubbadhe, achumaan achitti hafee. Namatti hin tolu ture. Jireenyaafis ispoortiifis asitti yeroo saniif. Ispoortii asumatti eegalte jechuudha. Sana booda achi deemtee baqattummaa gaafatte immoo? Ispoortii asumatti eegale. Yeroo xiqqoo ta'e illee mana barumsaatti deemuuf baay'ee fiigicha fiigicha akka malee jaaladha ture illee. Taaddaagii ijoollee xiqqoollee ta'ee dorgommii onnoo keessatti cal'istee akka ijoolleen dorgomu hin jira. Hin jaaladha ture. Safara keessatti illee akka malee outdoorii ture, nama keessa odoo hin ta'in nama ala jaaladhu ture akka malee. Inaa akka tasaa achi deemee illee waa'ee ispoortii sammuu koo keessa itti dhiise. Garuu jireenya koo keessatti wanna outdoorii jaaladhuuf, ala nama ala nama ala keessa jaalatu baay'ee natti hin tolle. Achuma gara barumsaa deemee ture. Achitti barumsa koo osoo baradhuyyuu ijoolleen hedduu, ijoolleen ispoortii hojjetan hin jiranii. Isaan ka gara ispoortii akka deemu, akka ispoortii hojjennu na eegalsiisan. Jireenya biyya Neezerlaand akkamitti barte? Mee wanti sitti ulfaate ni jira ture? Eeyyan, jireenyi biyya Neezerlaand akka deemeen baay'ee natti ulfaateera. Umrii haga waggaa 2 sadiitiif. Yoo beekta, irra guddinaan ijoollee baadiyyaati. Ijoollee baadiyyaa keessatti balballi banaadha. Namni warra ollaa walitti dhufaa. Socialii baay'ee baay'ata biyya kana keessatti. Yeroo achi dhaqu akka tasaa bakka gaariillee nan geenne. Under age kan jedhamu eenyu keessa ture. Mana under age jedhamu keessa ture. Yeroo hundaa balballi hin cufamaa. Ani immoo nama ala baay'isu siin jedheera. Ala oola. Yeroo hundaayyuu haadha kootiin sababa saniif wal lola. Yeroo hundaa mana oolanii, barumsa makiinaan dhannaa, makiinaan yoo deebinu gara manaatti ol nu geessan. Baay'ee cinqii guddaa keessa, afaan hin beeku. Nama tokko, nama Oromoo hin argine. Nama Oromoo dhiisii nama Itoophiyaatiin iyyuu wal hin argine. Rakkadhaa ture waggaa tokkoof. Achillee ka'eet hin jiraamni, yaaddi biyyaallee sammuu koo keessa deebi'aa ture. Qilleensi biyyaallee garagara ture. Achi akka malee qorra, yeroo gannaa ji'a 4f ji'a 5f akka malee qorra, baradoofaa ture. Yeroo bonnaa humaan jedhu. Inna halkanillee eeguu kootiin biyyuma kana argaa ture haga waggaa 2f sadiitiif. Alhamdulillah, saniin booda waggaa 2f waggaa 3n booda adapt ta'ee jireenya biyya sanii waliin. Mee jalqaba yeroo fiigicha kana eegaltu atileetiin ati fakkeenya godhattee eegalte ni jira. Yeroo tokkollee akkasuma atileet Fayyisaa Leellisaan anaaf goota kooti yeroo jettu dhaga'amteerta. Gootummaan isaa gama kamiini kan jedhu sanatti himi. Actually, ani atileetii eenyu jedhee, eenyu atileetii ilaalee akkas ta'a jedhee ka eegale tokkollee hin jiru. Ani intala musliimaati, warri koo islaama. Kanaafuu gara fiigichaa kan akkas ta'a kana wanni jedhamu tokko hin jiru. Asitti illee calliseetumaan taaddaagii akkas waliin fiige malee dreamii guddaa kan qabu tokkos hin turre ana biratti. Biyya alaa deeme, achitti ijoollee astamaariin kiyya tokko ka fiigicha jaalatu jira. Ispoortii akka malee barbaada. Ispoortii, any ispoortii hojjechuu barbaada. Birrii kafaluu qabda ispoortii hojjechuuf. An birrii dammoo hin qabu, tamaariidha. Tamaariin biyya alaatti baay'ee rakkisaadha, akka biyya kanaatti miti. Guyyaa tamaaraa galgala galgala hojjedhaa ture. Astamaarii san wajjin bakka fiigichaa dhaqee namitti wayiin argite, "Ooyi, mucayyoon kun talentii akka malee qabdi. Fiigicha eegaluu qabdeettee caammaa naa bitteet, warra achiillee warri akka tasaa Rabbi jaalala isaanii naa kenneeroo gisee hundaayyuu gara gaarii na gorsanii isii biratti eegalee achumaan barumsa narsii kan jedhu jammara. Afaan isaanii fixee waggaa 3 akkas taa'ee narsii sanirraan akka malee natti ulfaate beektaa. Gara magaalaa biraa qayyarame. Namicha wayiitti, namicha Oromooti, gara Shawaa kan Addunyaa Xinaafa jedhan. Yoo an fiigu na argee si hojjechiisaa naan jedhe, waan hundaa si qarqaaraa naan jedhe, garuu inni barumsa dhaabi naan jedhe. Isaan waliin galle. Oduma jidduu kana keessa innillee na qarqaaru osuma hojjedhu akka tasaa Dutch Federation asalxaanyii argadhe. Ufumaa na waame, nu si qarqaaraa, kottuuti, waa hundaa nu si qarqaaraa, kiraa manaallee waa hundaayyuu, just ispoortii kootu kee hojjeta, mana barumsaallee wajjina si haasayaa, akka ati guyyaa 3, guyyaa 2 ispoortii hojjetaa, guyyaa 3 timirtii kee barattu naan jedhe. Barumsa koo akka malee jaalladhaa ture. Inni akkasi haasa'e, focus gara lachuyyuu timirtii kootii, barumsa kootii fi ispoortii kootitti illee focus godhe. Alhamdulillah, gara 2012 isa bira dhaqe, 2013 faranjiidhaan jechuudha. 2013 akka malee success ta'e. Oduma hin beekin Diamond League galee, Diamond League gaarii fiigee, sa'aatii minimaa fidee, 2014 actually ijoollee top the world jedhamu keessatti galee, ijoollee Olompikii kanneen fiigan mo'achuu jalqabe. Successiin kiyya actually akkuma nama hadha ka'ee boru success ta'e alhamdulillah. Agasii asinatti ulfaate malee. Anaaf gara kootiin baay'ee Fayyisaa jedhamu, Fayyisaan baay'ee baay'ee uummata Oromootiif godheera. Gocha gochi qarshii qofa, gochi waan biraa qofaa miti. Yeroo Olompikii nama miiliyoona meeqatu laala. Achirratti mul'isee, rakkoo isa mul'isee, nama hedduu adiidhaan dhufee maali jechuudha harka akkana godhuun jedhanii kana gaafataa turan. Nama sanitti yoo himee warra adii sanitti akka taa'anii bu'anii jira. Rakkoo akkan araa biyya keenya peaceitu jira miti, naganaan jedha, lakki lakki. Inna baay'ee baay'ee beeksiseera. Miidiyaan dammoo yeroo kana miidiyaan hojjetaa jira. Miidiyaan dhugaa haqaayyuu dhossee soba alatti baasaa jira. Fayyisaan gini miidiyaan wanni sun akka mul'atu godhe. Saniif akka malee isa dinqiseeffadhaan. Mee waa'ee barnoota nursing si gaafachuuf ture. Maalirraan geessee jirta? Yeroo ammaa kan nuu atileetiksii qofa immoo hojii biraa kan dabalataa qabda? Barumsa narsii waggaa 2 baradhee. Yeroo san 2012 jammare. Waggaa akka dhufe yeroo dura waggaa 3 barumsa barataa ture, barumsa afaanii, fatanaa darbuuf hagam dandeettiin kee akka ta'e. Achumaan 2012 narsii jammare. 2012 narsii baradhee, 13 baradhee, waggaa 2 baradhee dhaabe. Saniin booda akka malee busy ta'e, fiigichuyyuu rakkisaadha. Achumatti dhaabe. Waan biraa wanna hojjedhu hin qabu yeroo kanatti fiigichaan ala. Mee keessattuu yeroo darbe shaampiyoonaa addunyaa irratti meetira 10,000 fi 1500n warqee argattee jirta. Injifannoo guddaa ture. Keessattuu meetirri 10,000 kan atileetonni biyya Itoophiyaatti hin beekamanidha. Siif hiika adda ta'e qaba dorgommii san mo'achuun kee? Ee, baay'ee baay'ee waan adda ta'e naaf qaba. Ani actually fiigicha dheeraa zuurii baay'atu hin jaaladhu. Boring na fakkaata, waan nama waan si'eessu wayii, waan natti itti muddamtu wayii waan natti fakkaane. Jiruu kootirra fiigicha dheeraa yoo maratoonii ta'e akkas afoo ta'e malee akkas waan natti naannaan kana hin jaaladhu. Jiruu kootirratti abadan hin fiigu jedhaa ture. Gara waggaa tokkooti asalxaanyiin koo 10,000 yoomiif qajeelchan beektaami, yoomiif hin jaalata. Yeroo training hojjennu, wanna zuurii hojjennu kana inni akka malee jaalata. Ani akka malee jibba. Atillee 10,000 fiiddaa naan jedhe. Ani just keep dreaming, tasa yaade wanna akkasii jedheen. Waan ani yaadu ati natti himtu naan jedhe. Achi suute jedhee achiin shii ammis matuun koo gaariin ture naaf fakkaate begin yearii irratti. Shangaay akabaabii baay'ee bada ture. Ramadaana keessa illee ture, baay'ee bada ture. Achumaan aaree, okay, kaati jette nan godhaa jedheen. 10,000 ati jettu hin fiigaa. I wanna punish myself. Waa ofitti aarees punish godhuu barbaada jedheen. Baay'ee gammadee okay naan jedhee. Ihe warqee argadha, alhamdulillah. Wanni irraa argadhe Yeroo jalqabaa ani waan speedii 500 faati, speedii akkuma 500 speedii waan ta'eef, yeroo jalqabaa waan suuta deemnu bakka malee eenyu na godha, natti hin tolu, waan dadhabe natti fakkaata. Yoo garuu gara eenyurra deeman natti tola. Maaliif speedii fuulii deemaan jiru, suutallee waan deemaan jiru, focusii irratti godha. Baay'ee itti gammadeera, actually enjoy godhe akka malee. Mee gama biraatiin atileetonni dhalootaan Itoophiyaa ta'anii biyyaalee birootiif fiigan hedduudha, keessattuu biyyaalee Arabaatiif jechuudha. Ati Itoophiyaadhaaf osoo fiigee jettee yaaddee beektaa? Gama Itoophiyaatiinis immoo qaamni Itoophiyaadhaaf osoo fiigdee si gaafate, tarii federeeshinii atileetiksii irraas ta'uu danda'a, aangawoota mootummaa irraas ta'uu danda'a, namni biraallee. Namni na gaggaafateera. Gara kootiin ani odoo fiigee jedhee hawween beeku. Yoo biyya Oromoon bilisa baate, biyya Oromoo. Gara kootiin gara hawwee hagas hundan beeku, Itoophiyaaf nan fiigaa. Maaliif ijoollee hedduu qaban. Ijoolleen hagas hundallee odoo gahee guddaa qabaatan hin baane hin jiran. Bakka guddaa hin geenne hin jiran. Ijoollee hedduu isa odoo qarqaaranii, sirriitti ijoolleen bakka guddaa irratti hojjetanii jedhanii, anillee ittan hinaafaa, silaa oo akka isaanii odoo ta'e, isaan bira ta'e, isaan ijoollee isaanii irratti hojjenne, ijoollee amma amma ofii kootiif yoomiif na biratti hojjeta. Rakkoo meeqa keessa darbaa jira. Kanaafuu I have never think about it. Dhugaa nama akka malee talentii qabu, nama akka malee odoo 5000 fi 10,000 barana akka fiigu goosisanii, mucaa warqee lama argatu ture. Sammuu isaa baay'ee baxabaxameera. Akka malee baxabaxaniiru, yookiin 10,000 fiiddu jedhaniini yookiin 5000 fiidda jedhaniini, gizee hundaayyuu rabshaadha sammuu isaa keessa, yeroo hundaayyuu yookiin na ari'an jedha yookiin federeeshinii waliin gallu jedha. Baay'ee baay'ee wanna isarratti arguuf inawu, alhamdulillah jedha, actually bagachii bahe jedha. Actually I think haga Daraartuun seente kana wayyanaaf fakkaata. Sirraa fi jira, maybe take time. Hangara kootiin nawu. Mee garuu osoon Itoophiyaa jiraadhee haga amma milkoofte kana nan milkaa'a jettee yaadda? Milkaa'eeyyan milkaa'uu hin danda'a, garuu wuradii guddaa keessa waan darbu natti fakkaata. Waan Rabbi sii galmeesse waan hin dhabneef waan milkaa'u natti fakkaata. Garuu maal beeka, waan dhaabullee natti fakkaata. Hagas hundatti gistii wannoon qabu, patientiin qabu, yoo safarii nama godhan, yoo yoomiif irratti yoo argu, yeroo tokko tokko abootti hin dhiisuu wayya jedhaan. Innuyyuu gizee meeqatti dhiisa minaamin, akkas ta'a, akkas godha. Sammuun isaa actually shaampiyoona ji'a 2 yoo hafu akka malee rakkoo guddaa keessa arrafee hojjetuu dhiisee wanna biraa yaaduudha. Maal beekan? Imagination of godhuus hin barbaadu. Mee ati fageenya garaagaraa hin fiigdaa, akkasuma milkaa'aa jirta. Sababni isaa maal inni jettee amantaa? Sababni isaa trainingii sirriitti hojjechuudha. Tigistanyaa ta'uudhaan. Kanaan durallee talentii mamma qabu qaba, hojiillee hojjedheera, garuu tigistii sirriitti hin qabu ture. Ammuma waan hundaayyuu amma godhuuf qaba. Dorgommii seenee illee muddama, waan muddamuuf hin balleessa ture. Ginaa waggaa lamaansa 2007 irraa qabe yoo mo'atamullee, kan mo'adhees kan mo'atamillee irra deemee ilaala dorgommii koo, patientii hedduu qaba ture. Patientii hedduu waan qabuuf, waan hundaa waan godhu itti yaadeeti muddamu, dorgommii keessatti muddamu itti yaadeeti, irra guddina trainingiidha. Waa hedduu waan qabdu hunda sa'aatii kee costii godhaa. Maybe connectii ijoollee hiriyaa kee wajjin qabdu, connectii warra kee waliin qabdu, kana hunda sirraa fudhata. Yoo bestii irras yookiin achi geettee bakka wayii gahuuf taate, kana hunda dhiiftee waa'ee isaarra focusii, waa'ee isaarra focusii, ganama galgala hojjechuu, wama xixiqqishuullee ta'u, just learnii. Namni fiigicha luka qofatti fakkaata, waa hunda learnii, nyaata kee, trainingii akkam akkam hojjettu, gymii, fiigicha, waa hedduu walitti qabateetu itti cost timeii hedduu fudhata. Mee amma biyya Neezerlaandiif fiigaa jirta. Rakkoo biyya Itoophiyaa keessa jiru natti himtee jirta. Mee haalli achi jiru maal fakkaata? Mee si kunuunsuu, keessattuu atileetonni biyyaalee biroo yookaan dhalootaan biyyaalee biroo ta'anii biyyaalee Awurooppaa tokko tokko fiigan immoo Akka saaliillaan sanyummaa yookaan arrabsoon fa'aa yeroo irratti qaqqabu ni mudata, ni mul'ata. Siin sirratti qaqqabee beekaa? Ana gara kootiin, I think, waa'ee kunuunsa gara qarshiitiin akkas kilabii kana Itoophiyaatu baay'ata na fakkaata. Ijoollee lafaa kaatu kana, ijoollee xixiqqoo Itoophiyaa keessatti namni hedduu qarshii gayaa hin qabu. Ka kennuuf, ka ijoollee qarqaaru. Kana kilabii hedduu baay'atan baay'ee bareeda. Itoophiyaa keessatti wanna jaaladhu. Neezerlaand keessa hin qaban iyyuu wanna akkasii. Kilabii yoo ta'e situ waa kafala. Kanaafuu amma irra guddinni ijoolleen tokko tokko atiin sababa san yookiin hojjetaa fiiguu qabda. Malee kilabii si qarqaaree fiigichaa fi eenyu kan taatu hin jiru. Garuu nama akka kootii, nama ganama ol ka'aa deemuuf Itoophiyaa mooyi. Nama akka kootii bakka gaarii gahe kanaaf federeeshinii waliin loltu, ciqiciqiin hin jiru, wuxxeetii qabaattee sa'aatiin kee gaarii ta'ee alamii irratti top three taatee jennaan, yeroo sanirra sa'aatii sanirra gaarii taanaan, maal sii goona, maal sii taana, train campii yoom kam deemta, akkam sii goona jedhanii kasi kunuunsan isaan. Biyya kamtammaa ayyariin gaariidha. Qilleensi biyya kamirra gaarii? Yeroo amma nu bira akka tasaa baradoo ta'e, Itoophiyaa yoo deemte hoteela keessii kafallaa, nyaata keessii kafallaa jedhanii kana kanaan si kunuunsan. Yoo asitti qilleensi badaa ta'e, yookiin Keeniyaa deemi, yookiin akkas kana kanaan waan biraatiin waan si bira dhaabatanii waan danda'aniin, yoo lafti sun ho'a ta'e, ho'a sana akkamitti akka barachuu barbaaddu deemiitiin visitii godhii torbaan tokkollee taa'e, nu qarshiin si bira dhaabannaa, yaadaan illee nama foodiin nyaata, waa'ee nyaataa beeku kana kan akkasi gorsu eenyu godhanii, gymii kasi hojjechiisu eenyu si godhanii, kana kanaan si bira dhaabatan. Mee haalillaan yookaan racismiin wanti si mudate jira kana dura, wanta akkasii? Ana namni tokko tokko ka yeroo duraa lammummaa biyya saniin argatimee kan mudatu hin jiraan, gara kootiin hagamma wanni na mudate hin jiru. Mee erga atileetiksii kana eegaltee booda wanti hin buufadhe jettu maal inni? Amma fakkeenyaaf atileetonni hedduun investimentii kana keessatti illee yeroo hojjetan mul'ata. Maatii isaanii gargaaru, maal maal kun jira. Waa isaa wanti dubbachuu barbaaddu jira? As gara Rufaa'eelii, gara Sulultaa akkas akkasii lafa bitadheera. Wanna investimentii itti yaadaa ture. Ani actually one of the young athlete gana argataa jira malee akka warra duraanii sana qarshii ol kaa'ate miliyoona akkas biliyoona lafa kaa'ate warra akkasii hin diggin kiyya, inshaallah ganaa dhufaa jira. Ufafoo investimentii hojjechuu barbaada. Especially gara naannoo Arsii, naannoo Muuneessaa, magaalaa xixiqqoo keessatti bakka ittiin beekamne hin jiran, bakka magaalaa guddisuu irra guddina ufiif qofa odoo hin ta'in sabaachi uummata achi dhalate san magaalaan isaanii guddattee arguu nan barbaada ufafoo. Odoon akka ትምህርት beetii banamees natti tola, inshaallah. በተለይ warra dubaraa, warra cunqurfamu kana odoo qarqaarame እና pirojektii qarqaarsaallee osoo banee isa itti yaadaa jira akkana, ijoollee dubaraa, ijoollee rakkoorra jiran, ijoollee rakkoo keessa darban kanneen qarqaaru, warra bishaan hin qabne kanneen hojjechuu fi odoo Rabbi naa godhee kan successii ta'ee natti tola. Gama kooti ani qarshii walirra kuufatu odoo hin ta'in namallee qarqaarteeti nama san uummanni sun yookiin naannoo sanii gammadee arguullee qabeenya tokko jedhee yaada. Namoonni si beekan siifannoo ofitti amantummaa cimaa qabdi jedhanii yeroo haasa'an dhaga'ama. Mee ciminni kee inni guddaan maali jettee yaadda? Amma immoo dorgommii kee kana keessatti atileetii sodaattu ni qabdaa? Ani duraan atileetii odoo hin ta'in fiigichumaan nan sodaadha. Nervousii fiigicha kana mo'achuu barbaada. Tasa mo'atamuu hin barbaadu. Rabbi naa dhiisu. Tasa mo'achuu waan barbaaduuf dursee dursee sammuu koo keessa, saayikooloojii keessatti waatti yoo mo'atame yoo ka jedhu natti deddeebi'a. Saniif jecha dorgommii 2050 60 dorgommii balleessaa ture. Odoo bira hin gahin dura odoo mo'atame yoo ka jedhu. ግን amma Atileetii sodaachuu odoo hin ta'in fiigicha akkamitti akka ba'u barbaadu. Confidence qaba, alhamdulillah, confidence akkana hojjedheera, kana hojjedhee kanaan deema. Wanni fe'e haa galu, isti kanaan deema jedha. Isa atileetii sodaadhu hin jiru. Atileetiin baay'ee xankaaraadha jedhee yaadu odoo jiraate, cimaadha jedhee jiraatu odoo jiraate, Almaaz Ayyaanaa baay'ee baay'ee strongiidha. Mucayyoo Itoophiyaa taa amma jammartu takka asirriitan oliif fiidu. Kunniin baay'ee ijoollee dinqisiifadhu. Mee ati afaan meeqa akka dubbattu nutti himi? Oromiif nan dubbadha. Amma interview kanarra waa akkam akka dubbadhe hin beeku, garuu Oromiffa nan dubbadha. Afaan kooti, afaan haadha kootiiti. Achirraan afaan Dutch dubbadha. Achirraa Ingiliffa dubbadha. Amaariffallee xinnoo xinnoo nama kora. Mee miidiyaa hawaasummaa hin fayyadamtu? Feesbuukii fa'aa jirtaa, hin fayyadamtaa? Sababni isaa maali? Feesbuukii nan fayyadama ture yeroo duraa san, haga eenyu ta'ee waggaa 2 akkas ofirraa delete godhe. Koosta time koon alaa balleessaa, message nama si barreessu, yeroo fiigicha fiigee fa'aa gisee tokko message 100,000 banaa, sa'aatii hin qabu, sa'aatii isatti olii gadi eenyu godhu. Actually, nama akka kootiitiif social mediaan barbaachisa, beekumsa ol beeksisuuf. Gara kootiittan waan gaarii, gara kooti waan itti amanuu, fiigicha kiyya irra goobasii ta'uu barbaade, isarratti eenyu taanaan nagaa namni na beekee beekafaate. Mee siifan bultii ijaarrattee jirtaa? Dhiyooma kana nikaa godhadheera. Gara ji'a 6 akkas ta'eera. Abbaa warraa kee biyya kamii akka ta'e? Abbaa warraa koo Wallagga Naqamteedha. Tole, gaafiin inni biraa keessattuu leenjisaan kee kan duraanii Albeeltoo Saalazaar qoricha nama jajjabeessu wajjin wal qabatee dorgommiirraallee ittifamanii turanii hojii isaanirraa. Ati immoo nama sana wajjin wama qunnamtii akka hin qabaannee fi gochi raawwatameera jedhamee si leenjisuu osoo hin eegaliin dura akka ta'e himaa turte. Hojii kee irratti yookaan dorgommii kee irratti miidhaan inni qaqqabsiise, dhiibbaan inni qaqqabsiise jira? Akkuma ati jette, wanni olii yoo ilaalte wanna anaan wal ga'u qabu. Waggaa 10n dura wanna uumame. Gara kooti Alberto kan beeku dhugaa siin jedha, nama gaarii, nama namaaf yaadu, nama hojjetee bakka guddaa ga'u. Ijoollee asalxaanyii arge keessa kanaan durallee asalxaanyii adii qaba ture, Dutch. Nama namaaf yaadu, garuu Albertoon caamaa taa'e ijoollee fidhaa, yoo ijoollee luka dhukkubee baay'ee wajjin olii gannaanaa rakkoo san furmaata fiduuf jecha. Injury isa biratti eenyu itti akkuma Nike keessa waa hojjetu power hedduu waan qabuuf garas garasiin baay'ee si qarqaara, nama gaariidha. Guyyaa family isaa eenyuu qabuun ayyaanaatiin nu bira ijoollee training faa kennaaf. Akka malee nama eenyu isaa leenjisummaa isaatiif bakka tokkoffaa kenna. Ijoolleef tokkoffaa kenna, achirraa warra isaati, family isaati. Nama akkanaati isa beeka. Ka uumame jedhan waggaa 10 dura waan an keessaa beekus hin qabu. Warra ka an jedhe qofa odoo hin ta'in ka barreeffamillee jarruyyuu ati apologize wanna godhu hin qabnu, wanna sitati hojjarteerta, beekaa odoo hin ta'in sitati hojjetteetta, waan hojjetteef qaxxaamuu qaba, nama gaarii akka taate hin beekne minaamna jedhanii wanna ka isaan barreessanii ka ittiin punish godhan illee saniin, garuu miidiyaa irratti ka dhufu waan biraatiin. An gara kootiin wanna tokko wanna arge hin qabu. Wanna narra gahillee hin qabu, gara Alberto irraa nan dhufe. Garuu of course baay'ee baay'ee rakkadheera, baay'ee wanna hin beekne keessatti, wanna ani keessa wanna keessaa hin beekne keessatti ani waggaa 2 odoo isa bira dhaqee odoo laa odoo yeroo kanatti namni tokko odoo waa hojjetuu barbaade nama akkanaa bira hin dhaqu. Already waan soqamaa jiru sillee gizee hunda si laalan jechuudha. Isa bira dhaqee isa of gizee hundaayyuu test na godhan, gizee hundaayyuu nama rammaran, gizee hunda asitti illee kaleessaayyuu amma mirmaraa qaba ture akka drug free ta'an bakka hundatti. Albertoo bira dhaquun durallee ani sa'aatiin kiyyees Meedaaliyaallee nan qaba ture. Isa birallee dhaqee dammoo namni wanna akkana dalagu constant miti, yeroo hundaan constantiidha. Bar'een bar'een gada baranallee ta'eera, ji'a sadii afuriiti constant dura galamu waancaatitti. Warra kana dalagu irra guddaan yeroo tokko fiigan, yeroo tokko hin badan. Namni tokko tokko maaliif isa bira dhatte jedha, maal akkas taate jedha, drugiidha jedha. Baay'ee baay'ee awwaan sammuun koo jeeqamu adoon adoo adoonnoo waan beeku tokko hin qabu, maaltu naga jedhaa ture duraan. Inni waan namni waa akkasiin jedhu is like akkamitti ta'uu danda'a? Ani bara ganama galgala test na godhani, akkamitti akkana namni naan jedha? Yeroo yeroo ammaa kana dammoo sirritti wanni miramaraa, maashiniin isaa, maaliin isaa, teknoolojii haayedha. Nama waan kana fayyadamu yoosuu qaban. Baay'ee na gaddisiise, infektiilee hedduu narratti godheera. Batalee guyyaa dorgommii waa hedduun iyyuu atileet sammuu namaallee nu godheera. Gara kootiin inshaallah bara dhufu nama biraa bira deemeetiin wanna amma ta'e kana akka inni eenyu ta'e mul'isuu barbaada. Mee piroojeektiin akka jalatti leenji'aa turte inni immoo cufameetiin jira. Amma muraasa naa eegalteerta. Leenjisaa haaraa argatteerta moo? Leenjisaa haaraa manaajarri koo arganiiru. Piroojeektiin cufameera. Namichi wayii hin jira ka isaan wajjin leenjisu duraan. Garuu ati anaaf yoomii fi gara biraa deemna nuuf fakkaata, leenjisama kama biraa kama isaan waliin wanna tokko walitti hin jenne. Beekama beekuu dandeenya? Hin beeku sirriitti maqaa isaa, akkas naan jedhaniiru, garuu as Ameerikaa keessa ta'e, magaalaa isa odoo hin ta'in magaalaa biraati. Atileetii dubartii cimtuu bara kanaa badhaasni si jala miliqee jira. Na miliquun qabu ture jettee yaaddaa? Waan sitti dhaga'ame illee. Lakki, gara maa natti fakkaatu, gara kootiin ani wanna hojjedhe hojjedheera, isaan wanna eenyu akka ka eenyu ta'e, abbaa eenyu ka beessa akka ta'e filachuu mirga isaaniiti. Hagas hundallee wanna of hin muddaman, ishee ofii keetii dorgommii san gaarii fiigee mo'adhu malee shillimaata akkas ta'ee dibeessi ta'uu. Kanaaf social media illee hin jaalladhu. Homaa infekti nan goona. Actually natti toleera. Yaala odoo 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 tabaranaa ta'e giddeetaa achi dhaqee maali uffata iraat libsi halkanii kaa'innu isa uffadhee achi deemeetiin guyyaa tokko bana bararaa dadhabeera, already shaampiyoona olli gad deemu iyyuu narraa qannase. Bara dhuftu 2020 keessa Oloompikiin hin jira, isaaf qophaa'aa jirta. Fageenya akkamii irratti dorgomuudhaaf akka yaadde nutti yoo iciitii ta'uu baate jechuudha. Lakki, iccitii miti, akkuma baranaa kana hunduma irratti focus godha, 800 haga 10,000 nan hojjedha. Dorgommiillee seenaatuma hundaayyuu dheeraas gabaabaas nan fiiga. Depend yeroo sanitti kamirratti akka cimaa ta'e, akka baranaa rabbinaa godhe, yoo conditioniin koo gaarii ta'e, haalli ani irra jiru yoo bareeda ta'e, akkuma baranaa kana 10,500 fiiga, yookaan bara dhufu akka natti fakkaatutti 5,000 fi 10,000 waan filadhu natti fakkaata. Barana 10,500 ka filadhe rakkisa, risk tureeyyu. 5,500 ijoolleen hedduu goobaziidha. Mo'atamuus ni danda'ama. Bara dhufu kam akka natti kam akka meedaaliyaa akka argadhu, Oloompiikillee waan ta'eef, kamtu akka natti salphatu isa keessaa filadha. Sammuu koo keessa kan jiru 5,000f 5,000f 10,000 akkas waan godhu natti fakkaatu. Tole, dhuma irratti ergaa qabdu yookaan immoo osoo hin dubbadhee wanti jettu yoo jiraate. Galatooma waan invite na gootaniif. Wanna biraa waan jedhu keessaa waa'ee atileetii Itoophiyaa ijoollee xixinnoo irratti odoo hojjetanii baay'ee bareeda jedha. Ijoollee xixinnoo kun waggaa 12, 13 isaan odoo dura biyyuma hundarraa deemanii, especially Oromiyaa irra deemanii odoo laalanii hagam akka talent yoo san baafachuu danda'an. Amma garuu talent addaan hin wal jalaa dhaheera. Hundi isaaniitu wanna waggaa meeqa hojjetee dhufuuf sirritti hin beekan. Ijoolleen namni yoo hojjete ka hojjetutu irra fiiga. Akka jedhutti yoo dhagaan ta'eef. Timirti beetii kan jedhamu yoo odoo dhaabuu baatanii ka duraan timirti beetii keessatti fiigaa turre. Dorgommii timirti beetii isa odoo dhaabuu baatanii. Itoophiyaa yeroo baay'ee dhuftaa si kan? Amma waggaa 3 waggaa waggaan dhufaa ture. Waggaa 3 waggaa waggaan dhufaa ture. Ijoollee fira kootiiyyuu ka beeku ijoollee xixinnootu jira. Akka malee danda'anii, akka malee goobaziidha. Even ijoolleen obboleeyyan kootiiyyuu gin ijoolleen warra rakkataa qofa ka maaragaa hojjetu. Warri sirriitti yeroo tokko tokko hin hojjettu ijoollee. Yoo garuu ka timirti beetii san fiisisan hundi isaaniitu hin fiiga. Yeroo koo akkas ture. Ka timirti beet competition hin jiraa miti, akkas ture. Akkasitti yoo san baasta ijoollee talentii amma dhaabbateera na fakkaata. Odoo inni sun dhaabbatu baay'ee baay'ee bareeda, ijoolleen sirriitti ba'an ijoollee sila. Baay'ee galatooma. Galatoomaa isinis. Baay'ee galatoomaa invite.